Akam jirtu daawwattoota keenyaa oduu qabannee dhiyaannee jira. Oduu irraa isinitti himuun kan isin waliin turuu an iticha guddataati. Manneen hidhaa garaagaraa keessatti dararaa guddaan nurratti gahaa jira jechuun jiraattonni godina Baalee magaalaa Roobee irraa dubbisne OMN tti himani. Jiraataan godina Baalee magaalaa Roobee irraa dubbisne akka OMN himanitti mormii kutaalee Oromiyaa bal'oo keessatti gaggeeffame bu'uura godhachuun mootummaan wayyaanee namoota hedduu hidhuun sarbaatti jiraachuu dubbatani. Akka namni kun himanitti namni isaan beekan tokko kutaa tokko keessatti namoota 32 hidhamanii rakkinaa fi dhiphina maniidhaa keessaa keessummeessaa akka jiranillee dubbataniiru. Gaafii tokko malee akkanuma qabanii kunuun baatii shanaffaa galgala kana eegalaa jirraa nama 28 ammas guyyaa kaleessaa nama 4 dabalanii jiranii nama 32 kan gammachiis buulaafaa kan jedhamu kana dura wayyaaniin waggaa 5 ta'ee taaddisoota qabu hunda miidhanii jiriin kana dura nama waggaa 5 ba'e hunda baay'ee miidhama guddaa keessa jirra. Galee galgala mitaan tokko barataa yuunivarsiitii Ahmed Sayyid gammachuu kan jedhamu aanaa shaashamannee fi barataa yuunivarsiitii. Namni kun akka jiranitti namoonni kunneen hidhamanii reebamanii miidhamuu erga eegalanii ji'oonni 5 haa darbani malee yakkaa ittiin hidhaman akka hin beeknedha. Itti fufuunis hanga ammaatti mana murtiirraas ta'e mootummaa wayyaanee irraa furmaan hidhamtoota kanneeniif kenname akka hin jirredha. Manni hidhaa magaalaa Roobees gidiraa fi rakkina jabduu irratti raawwachaa akka jirullee himaniiru. Magaalaa Roobee keessa foolisaabaa Roobee jechuudha. Magaalaa keessa baatii shanaffaa kunuun lakkaa'aa jirra. Waan tokko dhufanii waan tokko nuun hin jenne akkanumatti asumatti nu asayyaa jiran malee dhufanii waan tokko iyyuu nuun hin jenne laama. Haala mana murtiisuu waan tokko iyyuu nuun hin jenne akkasumatti gaafa duraa nama addaan qoodanii nama 16 mana murtiisuu hin beekne kan karagaan qabne immoo asumaan hin geggeessine nuun jedhanii gaafa tokko Oromiyaa irraa dhufanii nu dubbisanii jiranii. Akkas deebi'anii nuun gaafannee iyyuu mana murtiillee waan tokko waan takka nam tokko hin dubbifne akkanumatti asumatti nu sakaayyaa jiran malee nam tokko mana murtii kadhiyaa hin jiru. Rakkoo fi gidiraa hidhamtoota kanneen irratti gahaa jiruu fi dhaamsa isaan lammiilee addunyaatti dhageessuuf namni kamiyyuu isaaniif sagalee ta'uu qaba jechuudhaanis namni dubbisne kun dhaamaniiru. Xumura irrattis namni kun ilmaan Oromoo manneen hidhaa garaagaraa keessatti qaamaanis ta'e xiinsammuudhaan hubamaatti jiru waan ta'eef warreen Oromoo taatanis ta'e kanneen sablammiilee biroo taatan iyyaa fi boo'icha ilmaan Oromoo mana hidhaa jiranii gurra lammiilee addunyaan ga'uudhaaf haala jirtan keessatti birmachuufin sagalee ta'allee jedhaniiru. Godina Harargee Ba'aanaa Miinii keessaa jiraattonni jiran poolisoonni addaa bulchiinsa naannoo Sumaalee halkan edaa qe'ee keenya weeraranii bulan jechuun dubbatani. Jiraattonni kunneen baqachuuf akka dirqamanis maddeen keenya OMN tti himaniiru. Abdii Fiixee gabaasa qaba. Godina Harargee Ba'aanaa Miinii irraa nama nuti dubbifne tokko akka nu himanitti qe'ee isaanii gadi dhiisanii gara aanaa biraatti baqachaatti jiru. Halkan edaa irribarra otoo jirru qe'een keenya poolisoota addaa bulchiinsa naannoo Somaalee weerarame bulee jedhu namni kun yoo ganam irribaa ka'an kan isaan simate dhukaasa. Uummati naannoo sana irra jirees tikfatee kan jiraatu ta'u kan nu himan namni kun akka jiranitti amma tokko ofirraa ittisuu yaallus sababaa humna nu caalaniif jecha qe'ee sana gadi dhiisnee jiraattota waliin gara aanaa biraatti godaanuuf dirqamne jirraa jedhu. Rakkoon jiru poolisiin jiraate harargeedha achitti liigii poolisii naannoo Somaalee jiru dhufee bakka liigii dhiyaatan gubbaan dabalatee yeroo itti mootummaan bakka milishaanii jira milishaan itti gaddeentu makiinaa namatti feetti gidi waraana itti liigii poolisii dha hundi moo isaaniitu. Kanaafuu bakka hawaasa rakkoo irra jiranii hawaasni rakkoo guddaa irra jira hawaasni. Hawaasni ofirraa bakka hawaasni kuban qabne jechuun ni jira halkan qabatanii bulanii ganama bakka itti dhufaasanii itti dhufanii hawaasatti. Hawaasa keessaa namni miidhame jira namni rasaasaan rukutame namni ajjeefamne namni madaa'e jira. Jiru hangalli akka hin jiru. Erga waraanni baname fi akkamitti miidhaan hin dhaqqabne hawaasi qawwee qabatee jira hawaasi hidhannoo qaba. Hawaasa qawwee hin qabu hawaasni iddoo isaan horii tiifattoota tiifataa jiranitti itti rakkoo itti rukaase kanaan jecha hawaasni ni baqate yeroo danda'a. Uummati kun baqatee dacha'e jechuudha jarri yeroo itti dhufan. Amma lafa sana eeyyutu to'atee jira Somaaleetu liyyuu poolisiitu to'atee jira bakka isin jirtan kan.
sababaan isaan dhufanii isin lolaniif mee maalin daangaa baballifachuudha moo lafa kaloo irratti wal loltu moo maal inni rakkoon jiru inni guddaan mee maal hubattan isin biyyumaaf jeemesaa maka naan lafti kun keenyaa yeroo maka namni deemee mukaa mana itti ijaarrinee nuruufinee horkanii ummati oromoo naannoo sanatti mana ijaarrachuu hin dandeenye naan jechaatti jirta yoo isin mana ijaartan eenyuutu isin dhorka manni hidhaa kun liyyuu poolisiidhaan to'atama erga lafti isin keessa jirtan kun bulchiinsa naannoo oromiyaa keessa jira ta'eeti aangoo poolisiin addaa naannoo somaalee isin irratti qabu maalinni bulchiinsa hin qabdanii bulchiinsi naannoo oromiyaa isin bira hin jiru waajjirri hin jiru waajirri ni jira isaan waan isaan godhan kan jiru deemanii dhuma milishaa ganda keessaa kan jiraan kana erga malee waan isaan godhan takka iyyuu maa jiru akka hangamatti. Erga rakkoon kun uumamuu jalqabeetti aanaa isin jirtan irraati namni ajjeefame namni madaa'e jira. Hin jiru kan eegale beeka ganama kana toora gaafa biiti najjibani bakka yeroo isaan itti dhufaatan hawaasii biraa deebi'e yaani bakka jalba isaanii fudhatanii qabeenya isaanii fudhatanii deeman. Beelladoota oofatanii deeman qabu. Noofne gammaatti noofne yeroo iddoon isaan jiranii iddoon horiin jiru garagara waan ta'eef bisee inni itti dhufaatu horii bakka deemanii dhuma horii bakka jiru horii naati. Amma uummati naannoo sanarraati buqqa'ee bakka biraatti godaanaa jiranaan jechaatti jirti. Ayyeen godaanaa jiran hangammaatu nama adeemaa jiran. Yeroo garaagaraa jiraattota naannoo Somaalee kana waliin lafa kaloo irratti walitti bu'aa deebi'an yommuu araaramaa akka har'a ga'an kan dubbatan namni kun akka jedhanitti weerarri bara kanaa garuu waan addaati jedhu. Dur kan uummati keenya walitti bu'u lafa kaloo irratti ture har'a garuu sanan fakkaatu dubbiin guutummaatti biyya nurraa fudhachuuf kan duulaatti jiran fakkaatu jedhu. Namni kun akka jedhanitti hanga ammaatti aanaa sana keessaa namni miidhame tokkoyyuu hin jiru. Garuu boriftaan gara qe'ee keenyaatti deebine akkamiin ijoollee keenya guddifannaa inni jedhu yaaddoo guddaa nutti ta'ee jira jedhu. Mootummaan wayyaanee Dr. Mararaa Guddinaa mana murtiitti dhiyeessuu waliin walqabatee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork himachuun isaa beekame. Dhimma himata OMN irratti baname kana bulchiinsa OMN akkamitti ilaala jenne daayireekteera olaanaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kan ta'e obbo Juwaar Mohaammed dubbisnee jirra. Obbo Juwaar akka jedhutti dhimma kana kallattii garaagaraan ilaaluun ni danda'ama. Haa ta'uutii garuu OMN imaammata gulaallii isaa bu'uura godhachuun saba Oromoo fi sablammiilee biyyitti sagaleen isaanii ukkaamsameef sagalee ta'uun caalmaatti ni hojjeta jechuun dubbataniiru. Gaaffiif deebii waliin taasisne kunooti. Akka OMNitti gaaffileen si gaafadhuun qaba. Gaaffileen kun immoo guyyaa kaleessaa mootummaan wayyaaneedha. Miidiyaa kana yookiis OMN ni mateera. Akka bulchiinsa OMNitti himannaa sana akkamitti ilaaltaati? OMN kaleessa himatamuun duratti san duratti tarkaanfii adda addaa mootummaa sana irratti fudhatamaa ture. Erguma dhaabbannee irraa kaasee hanga ammaatti yeroo 17 nu guuranii jirani. Biyya keessatti namoota OMN daawwatan kan hidhaman kan tuumaman hedduutu jira. Akkuma beektu bifa duula bal'aatiin OMN akka hin daawwatamneef jecha diifii caccabsaa turani. Biyyoota alaa kanattis biyyoota nuti seeraan galmoofne keessa jiru keessatti illee mootummoota adda addaa dhiibbaa akka nurra gahuuf OMN uummata walitti kakaasaa OMN jibba farsaa waan akkasiitiin maqa balleessii babal'aa nurratti godhamaa ture. Kanaaf himannaan kalee kun yoo waan haaraa guddalleen jiru probaabilii Dr. Mararaa irratti. Kijibaan yakkuudhaaf yoo taateen alatti wanni kaleessa OMN irratti godhame waan amma dura godhaa turan jechuudha. Wanni agarru mootummaan sun hagamta akka OMN akka sodaattu hagamta akka dhiibbaa akka irratti godhaa jiruu fi OMN hagamta akka kaayyoo dhaabbateef isaan galmaan gahaa akka jirudha. Achuma keessatti himata isaanii irratti qabxiilee isaan kaasan dhimma gabaa lagannaa yookiis immoo bittaaf gurgurtaa akkasuma immoo daldaltoonni yookiis immoo namoonni tajaajila geejibaa uummataaf kennan akka isaan hin kennan. Godheeraa OMN jedha himata kana keessatti isa kanoo akkamitti ilaalta akka bulchiinsa OMNitti. OMN kan godhe waan uummata keessa jiru tarkaanfii uummanni fudhatu tarkaanfii mootummaan fudhatu tarkaanfii muummituun fudhatu gabaasaatti ture
bara dengada yoga yadatu yero mormiton nefi kinde stone kapso kana wamich gabala ganna oga godan wamicha san wamich dihat dehatere yede dabar se yero yechu samboda oga daldal toni kon ambulan namni hundi gabala gachu egalu gabala gata majira yede dabar se akegni media saru median odu hinu odu jirugaru abalutu mufata abalutu boya abalutu midama ye no isu yechu kana OMN wanni godesh wan median kamiyu godu gabase yechu fakkanya miya kana targa jerta dubartoni trumpin mormani hirira ogadi sitban CNN ngabasa ogaya michi godamulle hin gabasa yomi dan kan gauta tes ni gabasa yechu kanas kana barre ngada wanni nuti gone akko OMN to ni gone hoji dirka mada banne kayo da banne wan median hundu godu gore yechu nu qofa miti media lena dunya hiddu to wan gabasa hatau kesuma qaptile himata kana kesettikan akko yemenni tiyo fudanni namoni dibajaf torbata mi sedet ayani irrecharatti ilman romo ajjefamu oyemen gabasunsa mormi braf umata kakasi rajeda himanni kun ati akabulchinsa oyemenni timaljetta demakan male re gabasu da gabasu disu qabature wonnan umata umata sirni sun ajjese ajjefamu isani suradan videodan sagale woralubun hafetin jurnalistoota biyya keessa biyya alaa ragaa ta'anitti fayyadamuudhaan kan dhiyaate kan ajjeese osoo hin himatamin ajjeefamu kan himetu himatamaa jira jechuudha wanni yakka bal'aa yakka hammas ga'u yakka suukenneessa bishooftuutti raawwatameef hangamaa namni tokko ittiin gaafatamne san qofaa miti guutuu oromiyaatitti namoonni nama ajjeesan eenyu akka ta'an gabaasaa turtan bara deeggadda namni tokko seeraan ittiin gaafatamne arte fakkeenyaaf namni tokko arra oduu argadheetan ture namni tokko kan bara deeggadda ijoollee afur magaalaa wadaa keessatti ajjeessatu jira hagammaa seeraaf hin dhiyaanne hagammaa hin adabamne jechuudha kanaaf isaan ajjeesuu miti nama gaafachiisu akka seera biyya sanii jechuudha nama ajjeesuu miti kan nama gaafachiisu ajjeefamuu gabaasuutu nama gaafachiisa jechuudha kanaaf himannaan isaanii guutumaa guutuutti waggaa keessa deemtee ilaaltu inumaahu namni waan san dubbise OMN hojii gaarii hojjechaa jira waan miidiyaa jechuun the force state qaamni mootummaan birkiilee sadii gurguddaa qaba birkii seera baaftuu seera raawwachiiftuu fi kan mana murtii miidiyaan isa afraffaadha inni afraffaan maali hojii birkiilee sun hojjetan to'atee laalee gabaasu waan ummata keessa jirullee gabaasu wanni OMN hojjete waan miidiyaan kamiyyuu hojjetu osoo afaan biraatitti hiikamee wanni sun kan dhiyaatu taate waan nu galateeffachiisu waan itti faarfamnu malee waan itti kasafamnu miti achuma keessatti qabxiileen ka'an yoo fudhanne kan jedhamaatti jiru achi keessatti qabxiileen ka'ee OMN kanneen akka jaarmiyaalee siyaasaa mootummaa sana fuuldura dhaabbatan yookiis immoo sirna galagalchuudhaaf tattaafachaatti jirani kanneen akka adda bilisummaa oromoo ABO fi akkasuma immoo gimboot 7 kan jennu kanaaf afaan teeraa jedha dhuguma OMN afaan teeraa akka bulchiinsaatti immoo akkami OMN arraata miidiyaa jaarmaa siyaasaa kamiituu miti OMN garuu jaarmaa ejjennoo fi ilaalcha hojii jaarmaa siyaasaa kamiituu ni dabarsa kana jechuun kan paartii mootummaatillee jechuudha waan dhaabni tokko hojjate ka hojjadhe jedhe ilaalcha isaa ejjennoo isaa ni dabarsina kan dhaaba kamiituu kan dhaaba OLF kan dhaaba gimboot 7 kan dhaaba ODF kan dhaaba OPDO kan dhaaba TPLF kan dhaabbilee kamiitiyyuu kan Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in kan sanii alaatillee ni dabarsina garuu OMN jaarmiyaa miidiyaa walabaa heeraa seeraan biyya Ameerikaatii fi biyyoota biraa keessatti galmaa'ee hojjataa jirudha walabummaan isaa immoo kan mirkanaa'u hojii isaatiini hojii isaa keessatti yeroon inni ajaja jaarmiyaa tokkoo fudhatee ittiin hojjatellee hin jiru gara fuulduraallee ajaja jaarmiyaa tokkoo arraata jaarmiyaa tokkoo ta'ee deemuu hin danda'u OMN is a public media OMN miidiyaa buusii ummataatiin gargaarsa ummataatiin hojjetu kan biyya Ameerikaa keessatti 513 jechuunis akka jaarmiyaa miti mootummaatitti galmaahee waggaa waggaan mootummaanis keessaanis ODT godhamee hojiin keenya laalamee bara baraan laayisensiin keenya takkaahu ayyamni keenya nu haaromsamaa deemudha jechuudha kanaaf ejjennoo paartii tokkotillee hin dabarsinu ejjennoo paartii tokkotillee hin cunqursinu haa ta'u OMN hariiroon addaa dooktar Mararaa Guddinaa faana qabu jira hariiroo addaa himata sanarra jira waan ta'eef OMN hariiroo addaa dooktar Mararaa wajjiinis taate dooktar Biraanuu wajjiinis taate dooktar Biraa wajjiin yookiin immoo dhaaba hoogganaa siyaasaa biraa wajjiin homaan qabu garuu akka miidiyaatitti odeeffannoo qulqullaawaa ummataan gahuudhaaf
siyaasa biyyasanii xiinxallinee ummanni akka hubatu gochuudhaaf jaarmiyoota siyaasaa hunda wajjiin hamma danda'ametti itti dhihannee interviyuu godhaa turre. Of course Dr. Maraaraan yeroo baay'ee OMN irratti interviyuu ta'ee jira. Isaan qofaa miti ejjennoon mootummaa saniitis isin hadidan malee yeroo adda addaatitti dhiheessaafii turtan jechuudha. Kanaafi Dr. Maraaraan OMN wajjin hariiroon addaa inni qabu hin jiru. Dr. Maraaraan irratti immoo uggurri OMN kaa'ullee gara fuulduraallee kaa'ullee hin jiru. Wanni Dr. Maraaraas ta'ee dhaaba isaanii wajjin goonu kanuma dhaabbilee biraa wajjinis goonudha. Kanuma jechuudha kan godhaa turre. Gara dhumaa irratti immoo himata sana keessa keessumaa atis nama tokko warra himataman keessaa Jawaar Mohaammed isa tokko, Dr. Biraanuu Naggaa akkasuma immoo Dr. Maraaraan immoo abbummaadhaan dhimma kanatti himatamaniiru. Himata sirriitti baname sana akkamitti ilaalta? Akkamittis taajjabda? Himanni sun akeeka lama qabaata natti fakkaata. Gama tokkoon Dr. Maraaraa irratti xurii baay'ee ol dabaluudhaaf. Amma fakkeenyaaf ana Dr. Maraaraa fi Dr. Biraanuu jidduu ilaalcha amantii fi siyaasaa waloo deemsisuudhaaf jedha. Ilaalcha amantii fi siyaasaa waloo nusa deemku waliin qabnu maaltu jira? Dr. Maraaraa irratti xurii bal'isanii isuma miidhuudhaaf kan itti yaadani. Kan lammaffaa ammoo anaas taatee OMN shororkeessummaadhaan himatanii ummata biyyaa sodaachisanii oduu fi odeeffannoo akka nuun hin geenye gochuudhaaf akeekameeti kan dhiyaate. Waliigalatti himanna san keessa wanti ati agartu maali? Irra deddeebi'anii wanni godhan hojiin bara dheengaddaa bulchiinsa OMN fi gaazexeessitoonni OMN hojjetan hangam takka sirna san akka laamshessaa turedha. San bira illee dabree keessattuu Dr. Maraaraa fi dhaaba isaanii amma nama tokko lama qofa to'ate dhaaba isaanii biyya san keessa sochiisa keessatti himannaan isaanii hagam takka mootummaa san akka sodaachisuudha kan agarsiisu. Kanaaf himannaan isaa ogalaaltu waan dhugatti himannaa fakkaatullee miti waan ulaagaa seeraa guutullee miti. Dookumentuma siyaasaa miidhaa siyaasaa gochuudhaaf deemanii kana jechuudha. Tole Jawaar gaaffileen kun yookiis qabxiilee kanaan OMN yookiis Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork himatameera dhimma kana. OMN gama seeraa fi akka qajeelfama seeraatti ofirraa wanta kana ni falmamoo callisee dhimma kana ameen jedhee fudhata. OMN damee seeraa qaba. Abukaatoo mataa keenyaa qabna. Abukaatoo keenya erga seerri sun erga himannaa sun dhufe as himannaa san laaluudhaan himannaa sun OMN irratti dhiibbaa akkamii qabaachuu danda'a akka jiru xiinxalaa jiru. Eega xiinxalanii booda koree hojiirraa wajjiiftuu fi akkasumas boordii itti dhiyeessanii tarkaanfiin barbaachisu yoo jiraata tarkaanfii kan fudhannu ta'a. Calleefne kan irra darbamuu ta'ullee yoo ta'u taate gorsa isaanii eeggannaa isaan har'aa boru keessatti waan nu beeksisan jechuudha. Biyya Afrikaa kibbaa magaalaa Pirootooriyaa keessatti hiriira mormii lammiilee biyya alaa irratti ba'ame hordofuun yaaddoo guddaan uumame. Har'a magaalittii keessatti lammiilee biyyattii fi poolisoota gidduutti walitti bu'insi guddaan akka ture miidiyaaleen gabaasaatti olani. Abdii fiixee waan qindeesse qaba. Maddi oduu biyyoolessaa Afrikaa kibbaa har'a Pirootooriyaa irraa akka gabaasetti yaaddoo guddaatu magaalatti golboobee jira. Jiraattonni gurmuudhaan wal ijaaranii ganamaan lammilee biyya alaa magaalattii keessa manneen daldalaa qaban irratti hiriira mormii geggeessaa oolan. Garii ammoo otoo poolisiin ittisuu manneen daldalaa namoota kanaa cabsanii seenuudhaaf itti gamaa oolanii jedha. Miidiyaan biyyatti hiriirtoota kanaaf lammilee biyya alaa kana gidduutti walitti bu'insi caalu akka hin uumamnee fi poolisiin hiriira sana dhukaasaan akka bittimsaa tures gabaafameera. Hiriirtooti kun hedduun isaanii meeshaalee qaraa fi ulee qabatanii mul'atu. Garii ammoo manneen daldalaa lammilee biyya alaa kanarratti dhagaa guuraa oolanii har'a baay'een isaanii fuula isaanii haguuggataniiru. Bakka hiriirri mormitootaa akkaan keessatti jabaatee jiru Pirootooriyaa aanaa Saniisaayid jedhamu qe'ee irra jireessaan manneen daldalaa lammilee biyya alaa keessatti argamu keessatti poolisiin daandilee jiran cufee jira. Hiriirtooti ammoo weelluu warraaqsaa weellisaa poolisii waliin gamaaf gamana ijaajjanii yoo walitti gaman mul'atu. Kun ammoo jiraattota naannoo akka malee aarseeraa jedha miidiyaan biyyatti. Qe'ee kana keessatti gartuun namoota 50 ta'an of keessaa qabu tokko mana daldalaa lammii Paakistaan tokko cabsuudhaaf balbala duratti yoo walitti qabaman poolisiin battala ga'ee dura dhaabbatee jedha gabaasaan kun. Isaan keessaa dargaggeessi miidiyaadhaaf yaada isaa laate tokko akka jedhutti namooti kun jechuunis lammileen biyya alaa as keessaa mana daldalaa qaban tokko tokko qoricha sammuu namaaraa teessu gurguru nuti namoota hokkara uumani miti garuu eenyu qe'ee keenya keessatti maal akka hojjetu beekuu qabnaa jedha
kan nuti as jirrus kanuma adda baafachuuf malee hokkara humuuf miti kan jedhu dargaggoon kun yoo nu dhiiban garuu hokkarri nu yaaddessu uummati keenya uummata appaartaayidii injifatedha lola hin sodaannu jedha. Booda poolisiin seenee suuqii sana sakatta'e himannaan hiriirtoti kun himatan yoo dhugaa ta'e mirkaneeffachuudhaaf. Haa ta'u malee qorichi sammuu namaarraa teessu kan suuqii sana keessatti gurgurama jedhame sana poolisiin akka harguu hin dandeenye hiriirtota kanaaf ibsuyyuu tole hin jenne matumaa suuqii sana cabsanii seenuudhaaf poolisii waliin wallaansoo wal qabuu jalqabani. Pirezidantiin biyyattii Jaakob Zumaa garuu hiriirri sun jibbiinsa lammilee biyya alaa yookiin sinofoobiyaa osoo hin taane yakka balaaleffachuu irratti kan hundaa'edha jechuun dubbatan har'a. Uummati kun jibbiinsa qabaachuu isaanii lammilee biyya alaa kanaaf otoo hin ibsin gocha jibbiinsaati jennee murtoorra ga'uun nurra hin jiraatu jedhan Jaakob Zumaa. Yakka biyya keenya keessatti dalagamu hunda lammilee biyya alaa waliin wal qabsiisuunis immoo sirrii miti jedhani. Haa ta'u malee walitti bu'iinsa kana dhaabsisuuf tarkaanfii mootummaan isaanii fudhachuu qabu irratti homaa tokkoyyuu hin dubbanne. Miidiyaaleen akka gabaasaa jiranitti lammileen biyya alaa hedduun kan seeraan jiraatanis ta'e seera ala Afrikaa kibbaa keessa jiraatan yaaddoo guddaa keessa seenanii jiruu jedha. Mootummaan Naayijeeriyaa gama isaatiin dhimma lammilee isaa Afrikaa kibbaa keessatti haleellaan irratti raawwachaa jiru ilaalchisuudhaan sodaa fi yaaddoo qabu dippiloomaatota Afrikaa kibbaaf ibseera. Aangaa'oti Naayijeeriyaa akka jedhanitti kun hariiroo mootummoota lamaaniif gaarii miti jedhan. Kim Jong Nam obboleessi hoogganaa Kooriyaa kaabaa keemikaala summa'aa VX Nerv Agent jedhamuun ajjeefamuun isaa mirkanaa'e. Kana kan beeksisan biyya Maaleeziyaatti qorattoota qoricha summaa akka ta'anis gabaasni BBC ibsee jira. Abdii Fiixee gabaasa BBC qindeesseera. Kim Jong Nam obboleessi hoogganaa Kooriyaa kaabaa torbee darbee buufata xiyyaaraa biyya Maaleeziyaa Kuala Lumpur keessatti dubartoonni lama qoricha summaan erga tuqaniin booda otoo gara hospitaalaatti geessaa jiranii karaarratti lubbuunsaa dabarte. Battala miidiyaaleen Kooriyaa kibbaa fi akkasumas kan Maaleeziyaa Kim Jong Nam summiin akka ajjeefame ibsuudhaan ajjechaa kana duuba harki obboleessa isaatii jiraachuu akka malu gabaasuu jalqabani. Gabaasaan qorattoota qoricha summaa'u kan biyya Maaleeziyaa immoo har'a gosa summii Kim Jong Nam ittiin ajjeefame sana ifa godhee jira. Qorattoonni kun akka jedhanitti summiin sun kan gamtaan mootummootaa keemikaala summaa'u dhala namaa irratti badii guddaa dhaqqabsiisan jechuun tarree meeshaalee jimlaan dhala namaa fixanii keessatti ramadedha jedhani. Qorattoonni kun akka jedhanitti summiin sun VX Nerv Agent jedhama. BBC'n akka jedhutti summiin akkanaa kun yeroo baay'ee kan sadarkaa biyyaatti dhimmatti ba'amu waan ta'eef ajjechaa sana duuba harki mootummaa Kooriyaa kaabaa jiraachuuf ragaasa guddaa ta'uu malaa jedha. Gabaasaan BBC Maaleeziyaa irraa akka gabaasetti waa'ee qoricha summaa VX Agent jedhamu kanaa waa sadii lafa kaa'ee jira. Inni jalqabaa coba xiqqootu lubbuu namaa galaafata. Lammata irratti sadarkaa nama dhuunfaatiin summii argamuu danda'u osoo hin taane mootummootatu itti dhimma ba'a. Sadaffaan qorichi kun waliigaltee gamtaa mootummootaa irratti akka dhimma itti hin ba'amneef summii dhorkamedha jedha. Hoogganaan poolisii biyya Maaleeziyaa Khalid Abubakar Jimaata har'aa ibsa laataniin summiin sun kan argame fuula Kim Jong Nam irratti. Dubartiin ajjechaa sanaan shakkamtee to'annaa mootummaa Maaleeziyaa jala jirtu tokko erga yakka sana raawwatteen booda dhukkubsattee akka ol ishee guuraa turellee poolisiin ibseera. Qorichi summaa sadarkaa gamtaa mootummootaatti uggurri irra kaa'ame kun akkamiin akka Maaleeziyaa seenuu akka danda'e qorataa jirraa jedhanii Khalid Abubakar hoogganaan poolisii biyyatti. Dhaabbata qorannoo qorichaalee summaa'oo kan ta'e Rand Corporationitti ekspertii kan ta'an Bruce Bennett BBCtti akka himanitti jabina isaarraan kan ka'e nama tokko ajjeesuuf summiin sun coba xiqqootu ga'aa jedhan. Dubartiin yakka sana raawwatte jalqaba qoosaaf akka kana goote haa dubbattu iyyuu malee booda garuu erga sana raawwatteen booda achuma buufata xiyyaara Kuala Lumpur keessatti yoo mana fincaanii seentee harka dhiqattee baatu mul'atti akka viidiyoon agarsiisutti. Kana jechuun jedhu hoogganni poolisii biyyatti waan isheen tuqxe sun summii ta'uusaa waan akka gaariitti beektuuf kana gootee jedhani. Qorattoonni akka jedhanitti summiin sun yeroo namaaf hin laatu battala narvii keessa deemee hojii isaa eegala. Yoo jalqabu ollachiisuu mala otoon turin hojii narvii dhaabee sadarkaa du'an nama ga'aa jedhani. Summiin sun amala yeroo dheeraa turu waan qabuuf bakkatti Kim Jong Nam ittiin tuqame sana qorachuun barbaachisaa akka ta'es akeekkachiisu qorattoonni kun. Dubartiin sun yoo duubaan dhaqxee Kim Jong Namiin fuula isaa haxooftu otoo hin turin achitti sadhiistee bira darbitee deemtu agarsiisa. Kaameeraan CCTV Kim yeroodhuma sana gargaarsaaf nama kadhate kilinika achuma buufata xiyyaaraa sana keessatti argamu dhaqe. Namni ta'e waan akka dhangala'aatiin akka fuula isaa haqe dubbachuusaas BBC'n gabaaseera. Booda yoo itti jabaatu gara hospitaalaatti akka deemu taasifame otoo gara hospitaalaatti geeffamaa jiru karaarratti ambulaansii keessatti lubbuunsaa dabarte. Reef Kim Jong Nam
hangam mati kanjuru biya Malaysia hospitala kes. Matinsa namni dake refasa gafate hinjuru jada BBC'n. Ajjecha kana dub enyu kanjuru isa jeduf amma yu kan kobitti qabamaatti jiru bulchiinsa obboleessa saati. Dubartooti ajjecha sanaan shakkaman ergamtoota mootummaa Kooriyaa kaabaati jedhu isaan Maaleeziyaa ajjecha sanaan walqabates haga ammaatti namooti afur to'annaa jala oolaniiru. Diplomaatii tokko dabalate lammileen Kooriyaa kaabaa torba dhimma kanaan walqabate akka barbaadamaa jiranis dubbatu aangaa'oti Maaleeziyaa. Aangaa'oti Kooriyaa kaabaa gama isaaniitiin du'a lammilee isaaniitiif kan itti gaafatamu mootummaa Maaleeziyaa akka ta'e dubbatu. Ministeriin dhimma alaa Maaleeziyaa Anifa Amaan ammoo Kooriyaan kaabaa oduu fakkeessaa akkasii akka dhaabduuf akeekkachiisani. Summii sanatti akka dhimma hin baamneef waliigaltee gamtaa mootummootaarratti biyyoota jaha hin mallatteessine keessaa Kooriyaan kaabaa tokko BBC'n akka jedhutti akka qorannoo bara 2014 ammoo Kooriyaa kaabaa keemikaala summaa'o akkasii toonii 2500 hanga 1500 jidduu kuusaa keessaa qabdii jedha. Summiin amma Kim Jong Nam ittiin ajjeefame jedhamu kunis VX Agent isaan keessaa isa tokko akka BBC'n jedhutti. Ayyeen daawwattoota keenyaa oduu irraaf qabannee dhiyaanne kanumaan gammaa ture. Oduu irraa isinitti himuun kanis waliin ture an itichaa guddataati. Sagantaalee OMN Biroo waliin turtii gaarii.